السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم نجا زرتني ورفتك هي مرت كيسان وأكم نجا على مني سألني في يال أسنين جتشا وروني هروات هاتن سبسكرايب قلتو أما تونا ديساني وروني ما تيكي يتاتن موتو بقى نجا أنا إيداني أما سر مانا كيسان أدن جتني سنين جدا إتي عن سنة ران تنس فيديو توك أبدو دفيت انجرا وانتو تكنين تنا برواج سا فيديو كانو جتو داف kanaaf jalqabaa kaasaatiin hanga dhumaa daawwachuun yookaan ilaaluun maal akka ta'e hubadhaa wanta marti keessa nu beettanidha. Garuu mana keenya keessatti nu wantoota garaagaraa yoo hojjennu haala ofii keenya nutti toleen hojjenna jechuudha. Haala garaagaraatiin hojjenna. Kanaaf kanumaaf anillee yaadhaan tanaa haala kanaan inni hojjedhaa yoo isinitti tolee laayik sheer gochuun dagatinadha. Aannan na barbaachisa, aannan walakkaa jechuudha. Burcuqqoo shaayii akkuma argitan sana walakkaa itti naqee itti aansuun immootu ashaboo yookaan soogidda isa lidikootti nagaa hanga isin barbaachise sukkaara baay'ee diqqaadhaa kan hojjetu waan barbaade maaliif sooma waan ta'eef nyaatamee dhumuu lafatti hafuun immootu hin ta'u kanaafuu hin diqqeessatu itti godha jechuudha. Egas kun beekingi pawdarii kanallee itti godhadha. Irshoollee itti gootan gahaadha garuu akka fedhii keessaniiti. Kun beekingi pawdarii itti godhee eegas boodanni kun abusuudaa gurraachaa fi abusuudaa adiidha. Fooliin isaa hedduu natti tolaa kanaaf itti godha jechuudha lamaanuu. Isin garuu lamaan keessa tokko itti gootan rakkoon qabu yoo fedhii keessan taate immoo lachuu itti godhadha. Haala kanaan goonee wantoota kanneen kana wal fudhachiisuu qabna. Sirriitti bishaan dhiqqootti dabala. Egas booda sirriitti wal fudhachiisa. Mana keenya keessatti buskuuta garaagaraa yoo hojjennu dirqama wantoota boca ittiin baafnu bituun nurraan eegamu. Maloota garaagaraa fayyadamnee mana keenya keessatti ofii keenya uumne hojjechuu hin dandeenya jechuudha. Haala kanaan goonee sirriitti waliin geenyeen booda. Kunoo wal fudhateetiin jira. Homaa wanti nama rakkisuuf keessa hin jiru. Sukkaarolee diqqoo itti godhe akkuma dura argitan sanitti. Kanaaf haala kanaan erga wal fudhachiisneen booda harcee keenyatti naqanna jechuudha. Haga isinii ga'u diqqoo diqqootti naqaa akka isin jalaan guddanne eega san waliin geenyeen booda itti daballa jechuudha. Haala kanaan amma diqqoo itti dabaladha. Haala kanaan sirriitti sukkuumu qabdanii sirriitti aan daqiiqa gabaabsuuf jecha ariifachiiseetiin hin jedhee sirriitti wal fudhachiisuu qabdan jechuudha. Kana gooneen booda kunu haala kanaan sirriitti tanaadha. Kana ammaan tan hojjetu deemu baay'ee diqqoodha. Garuu gahaadha waan sooma ta'eef lafatti hafurra kan dhiqqeessiniitiin yoo fayyadamne bareeda. Erga kana gooneen booda sirriitti wal fudhachiisnee akkana sukkumneen booda daqiiqaa 30 takkaaf itti qadaanneetiin keenna jechuudha. Akka inni nuuf bukaa'u yookaan diqqoo inni ol kufu godhutti itti qadaannee kaa'anna. Egaa kunoo deebi'ee dhufeetiin jira. Daqiiqaa 30 qofan tursiisee gahaadha. Kunoo kana fakkaataa bukaa'eetiin jira akka duraatirraa. Kanaaf amma kara hojiitti deemna jechuudha. Haala kanaan kan bukaa'ee kana egaan harkuma kiyyaatiin fayyadamaa isin waan biraatiin waan akkasiniitiin ta'uu ni mala. Lakkaatanii yookaan beekkeetanii fayyadamuu dandeessanii hangaruu harka kiyyaan haala kanaan fayyadama. Kun mala ofii kiyyaati jechuudha. Isinitti tolee haala kanaan godhaatiin irraa fayyadama yookaan dalagadha. Baay'ee salphaadha. Isa kan akkanas sirreessinaa. Egaas booda ni hapistanii
egaa akka kana dalaguu marti keenna ni beenna akkuma dura isin hin jedhetti bifa garaagaraatiin dalaguu hin dandeenye kan jedhu malee isa kana namni kamuu dalaguu hin danda'a waan akkana kana dirqama maloota garaagaraatiin fayyadamneetiin dalaguu hin dandeenya isa kanas sanummaa fi amma isa kana godhe kana isin waan biraa fayyadamuu dandeessanii ankurree ilaandii kana fayyadama gara afaaniitiin osoo hin taane gara duuba isaatiin akkana sirriitti gadi qaba. Ergas booda maal godhe dhiisaa taphataa jirti kan jenne ergas booda kan lixii duubatti isa caaf caafi keenan irratti fi kan haala kanaan ni babbaqasa jechuudha. Dhugaa hedduu natti toleetiin jira isinis akka isinitti tolaaf dinqaba yaala karaa kanaan isinitti bareedaatiin hin dalagdan jechuudha. Hedduu tokko namatti tola. Dizaayinii yookaan boca garaagaraa ofii kennaan mala kennaan. Baasnee fayyadamuu dandeenya jechuudha. Dirqama wantoota boca ittiin baasnu yookaan isa qirtsimooca jedhan san bituu nurraan eegamu ofii keennas mala garaagaraatiin goonee fayyadamuu yookaan dalagachuu hin dandeenya jechuudha. Maalinnisaa kun jedhaa jirtammoo? Eegas booda akkanatti waliin geenyee hedduu waan namatti toluufi nama wal tokko maal akka ta'aa jiru isinitti mul'ataa jira? Abaaboo bareeda isaa ta'ee jechuudha. Kunoo kana fakkaata. Isin haala guddinni isaa haala diqqeen isaa kanaa olis kanaa gadis godhachuu hin dandeessanii. Inni kun jidduu sun geengoon jidduu sun haphii waan taateef akka hin cinne suuta akkanatti gama gamana erga irraa ol baastan booda irraa fuutan jechuudha. Haala kanaan. Fuma kanaan marasaatu guutanii geessanii yeroo akkanatti kun waan harka kiyyaan akkana lakkaa'isiin hin jedheetiin jira kun akkuma isinitti mul'atu kana wal qixxaadha harka ganaa keessaniitiin jechuudha. Yoo barbaadan waan biraatiin lakkaa'atu hin dandeessanii garuu mala bareedaadha kuni. Xiqqoo kun guddatee xiqqoo ammas harka kiyya wal qixxaa waan ta'eef kun akkuma isinitti mul'atu kana haala salphaatiin haala kanaan guutanii haala wal qixxaa ta'ee muruu hin dandeessan jechuudha. Kanaaf hundumaa isaatu haala kanaan goonetiin. Raawwannaa haala kanaan ananumatti toleenyaan isiniif qoode malee kun waan salphaadha. Waan barbaadanii fayyadamuu dandeessan isin haala kanaan guutanii ani kurrima aayilaandii kanaan fayyadame. Maal ofii kiyyaati waan ta'eef isinillee kan waan biraatiin fayyadamuu dandeessan egaa isa kana immootu qixxaa kana guddistanii gootanii diizaayiniin isaa akkuma jirutti ta'ee halluun isaa guddisuu hin dandeessan jechuudha. Bocni isaa akkuma jiru kanatti ta'ee diqqeenaaf guddinni isaa akka barbaadanitti guddistanii diqqeessanii hojjetuu hin dandeessani. Kunoo isa lamaan kun amma guddateetiin jira. Kunoo haala kanaan hundi isaatu haaluma kanaan goona waan baay'ee salphaadha. Wanti nama rakkisu hin jiru yoo irraa baastanii fi onni jettan xiqqoo nama rakkisa malee. Kanaaf akka isinitti tolu abdiin qaba. Yoo isinitti tolu bifa kana hojjetu hin dandeessanii. Laayik sheer gochuun dagatinaa sabiskiraayib gochuu illee dagatinaa isin hin jedhaa. Kanallee haaluma saniin goonee wal fakkeessina. Caafii isaa tana kana walitti qaba sirriitti. Haala kanaan yaadaaf qeeqa keessan kara jalaatiin naaf dhiisaadha. Haala kanaan godhaa irraa waasa. Isin hin jedhaa marasaatu bifa kanaan ol fakkeessiitiin hin hojjedhaamee yaada keessan koomenti gochuun dagatinaa. Kunoo marasaatu bifa kanaan godheetiin jira. San booda ka ni dhaabbasna jechuudha. Zayitii hanganaa ga'utti naqadha. Zayitiin qaala'eera. Dhiqqeessatu walitti qicee dhugaa. Hedduu qaala'eera zayitiin. Haala kanaan hanginni dafuu xiqqoo eeguu qabdanii alatti godhaatiin jira. Kanaaf xiqqoo mul'atu natti fakkaate.
Lixibira keessa buusee ilaalee jechuudha. Akka zayitiin danfee isa booda keessa naqannaa isa kana dhugaa hedduutu akka namatti tola. Yeroo osoo soorataan dura isinitti tola jechuudha yeroo inni jettan. Kanaafuu yoo isinitti tole lagaatiin laayik gochuun moo dagatinaa laayik sheer gochuun dagatinaa. Haala kanaan hundi isaatti suuta jettanii keessa naqattanii jechuudha. Zayitii danfee keessa kun isinitti mul'atu kana. Hedduu miidhagaa boca garaagaraatti nuti kenna mana keenya keessatti haala kanaan goonee tolfachuu ni dandeenya jechuudha. Yeroo itti garagalchitan suuta jedhaa wanti kun naan mijaannee guddaadha. Waan isin mijatu osoo garagalfattanii bareeda jechuudha. Haaluma kanaan hunda isaatu itti garagalchina. Hedduu tokko irraa cittee gartanii. Hedduu tokko namatti tola dhugaa. Viidiyoon kiyya kanarraa kun akkuma argitan kana akka isinitti tolu abdiin qaba. Egaati kan hojjetu hundumti kennaan beenne isin jedheetin jira. Boca garaagaraatiin hojjetuu hin dandeenye kan jedhu malee. Akkuma viidiyoon kun isin bira ga'een immoo tu laalaa olii qoodaa sabiskiraayib gochuudha. Sumaan dagatinaa warroonni shiirnaa godhaa jirtanis ilaalaa jirtanis armaan dura jechuudha. Hedduu galatooma ammallee akkanumatti itti hafuu hirmaannaan keessa yaanni keessan yaanni namaa nama cimsaa. Kanaafuu yaadaaf qeeqa keessan kara jalaatiin koomintinaa godhaa. Haala kanaan hunda isaa turraa baasnetti hin jira. Ramadaanni kun akkami isin bira akkami ramadaanni. Nabira hedduu bareedaadha. Alhamdulillah isin biras bareeda akka ta'e abdiin qaba. Akkanatti erga irraan baasne hin booda kaase hunda isaatu kadalakni bifuma kanaan hin raawwanna jechuudha. Zayitiin mee isin bira bakka zayitiin itti dhiqqoqanne sanatti koomenti godhaa. Wanti zayitii kun yaaddessaa ta'eera biyya keessatti. Rabbi nu laaffisu egaa waan mara. Erga akkanatti gooneen booda zayitii kana of eeggannoo godhaa dhugaa. Ji'a kana keessa namoonni baay'een wanta kanaaf ni saaxilamu. Yeroo waan akkanaa kana hojjettan zayitiidhaan fayyadamtan dhugaa hedduu takka of eeggannoo godhaa. Daa'imman illee of biraa fageessaa dhugaa Rabbi. Ijoollee baay'ee fi namoota baay'eetu balaa kanaan saaxilamaatiin jira. Ji'a kana keessatti wantoota garaagaraa yeroo hojjetan of eeggannoo guddaa godhaa. Keessattuu daa'imman of biraa fageessaa isiniin jedha. Maaliif hedduu nuti lulluqqiif jennee olii gadi eeguu jennuu yaadni keenya garasii daa'imman of jiraatuuf of biraa fageessuu qabna. Ofii keenyaafillee of eeggannoon dalaguu qabna isiniin jechuun barbaadeeti. Kunoo kana fakkaataa kanarraa kanumaan xumurreetiin jira. Viidiyoo biraatiin angolitti deebinutti fayyaana ta'a. Viidiyoo kun laayik, sheer, sabiskiraayib gochuun dagatinaa. Chaawu chaawu.